Haati tee haadha tee arrabsanii gaafa amantii haya yoo kaleessa amantii isaa keessa jechi waa hin jedhamneeni haadhaaf abbaa isaati hadha amantii san keessa deebisuu barbaadde ati. No, aamoo yookiin ati deebii jetteef hin deebu. Ati deebu hin deebiin jetteef hin deebu. Aamoon ufitti sammuu isaati malee ufitti aji sammuu isaattu isa ajaja malee eenyullee isa hin ajaju. Anillee isa hin ajaju. Wallaahi sammuu isaattu isa ajaja malee namni nama ajaju tokkollee hin jiru. Hadha aamoon kaleessa baratee amantii san keessaa kamtu dhugaa kamtu sirrii jedhee baratee addaan baafateeti ufii fedha isaati deebise malee namni dirqama as deebise hin jiru jara keenya. Kana waan ta'eef kaleessa aamoo amantii kee keessa haati kee hin arrabsanne, aamoon kaleessa haati kee amantii san keessa tuqamtee jirti, nan tunne kaleessa warri amantii biraa wanti jedhamu hin jiru jara keenya. Kana waan ta'eef yaa aamoo keenya, haati tee maqaan haadha keetii hin jijjiiramu, bifti haadha keetii hin jijjiiramu, ammooyyuu haati tee yookiin wallaahi sababa namni arrabsu kanaaf isin jannata seenuu dandeetti rabbil kaaba. Hama namni hamatuu fi arraba namni isii arrabsu kanaaf isii nama jannata rabbi isii godhuu danda'a. Maaliif? Dilii isii san kulli wallaahi jecha namaa kanatu irraa gadhiqa jechuudha. Kana waan ta'eef ati jecha namaa gonkumaa hin laalin wallaahi dhugaa rabbi. Abbaan fedhe waan haati tee maaf zin Fakkii haara koo abbaa kun hambisne anaan hin hambifsine biyya kun hambisne gad na ciraa oolanii har'a immoo garee shaadaa keessaa yeroo meeqa ol ba'e gad na darbatanii dhiiseen ba'e. Rakkoo qabu Namni garuu si haadha arrabse kiyya sun harmee nama kiyyatti hin namni miidha. haadha Irraa kee keessan arrabse sun nama ani akkamiiti harmee mee koo aamu? fi harmee koo baay'ee jaalladha. Harmee koo lubbuu koo olitti jaalladha. Ani immoo harmee koo eenyuun olitti hin jaalladha. Dhugaa dubbachuuf. Harmee kootti na jalaa bu'ina. Anaan garuu gad na cira akka barbaaddan. Rakkoon qabu inni kun anaaf haaraa miti. Abbaan barbaaddan akka barbaaddetti olii gad na fuudhaa. Narraa sirbaa yoo barbaaddan ittiin tiiktookii keessan isinii guddata waan ta'eef. Ol na fuudhaati gad na fuudhaa. Garuu haadhaaf abbaa kiyyatti hin bu'inaa. Sin yoo har'a irratti duultan rakkoon qabu. Horma nutti gammachiistu malee waan biraa miti. Ama waa tokko beekaa, ila waa tokko beekaa, manni haadha kee itti arrabsan suni mana akkamiiti? Ammooyyuu yoo ka ustaazonni mana ofii keessatti dubartii yookaan dhiira ol galchanii haadha kee ka waa arrabsiisan taate, nama mana ofii keessatti nama ol galchee haadhaateetii fi abbaa kee arrabsiisu suni nama mana san banatee nama ol galchee arrabsiisu tokkoffa dilii isa santu qoodata. Ka nama ol galchee haadhaa fi abbaa kee arrabsiisu dilii isa santu qoodata jechuu. Maaliif haadhaaf abbaan ta'e hadha namni yoo haadhaaf abbaa ta'e arrabse haa maqaan haadha keetii hin jijjiiramu. Bifti haadha keetii hin jijjiiramu. Sii galuu qaba. Kana waan ta'eef yaa jamaa osoo haasaa hin guddisini namni haadha namaatii fi abbaa namaa arrabsitan amantii namaas tuxxani wallaahi rabbiin biraa itti gaafatamtan. Namni jechaanis waan abbaan hin qabne miti waan abbaan qabuunuu nama jala deemaa koomentii fi jechaan nama tuxxani hardhaa miti yoo milqiyaama itti gaafatamtan jechuudha. Nama kana gaafa itti dhattee hadha aamoo asirratti jecha hin taane koomentii yoo jala dhuftee itti barreessite aamoon kuni ruhii tana wallaahi rabbitu harkaa qaba obboleeyyan kenna. Ruhiin tun harka rabbii keessa jirti malee harka namaa hin jirtu. Aamoo ati hadha as jala dhuftee isa arrabsitu rabbiin ka jiraachisu ka boru asirra isa deebisu hin beektu jara kenna. Fayyaa qabaa aamoon homaa hin ta'u jechuu miti. Miti dhibaman namni hin du'u jara kenna. Beela'eef namni hin du'u, rakkateef namni hin du'u jechuudha. Wanta isinii galu tokkotu jira. Jechaa fi haasaa waan namaan jettan eeggadhaa isiniin jedhaan akka kiyyatti. Deebi'a dhiifama naa godha. Warroonni amantii biraa isin qeequufii miti. Amantii Islaamaa keessaa wanti isin galche tokkollee hin jiru. Affoolilla wallaahi dhiifama naa godhaati. Aamoo jechuun nama kenna. Yoo inni jallate nutu qajeelcha. Yoo inni karaa badaa irra jire nutu sirreessa. Malee warri amantii kaawwanii dhufeeti mee fakkeenyaaf amantiin keessan haadha ajjeesaa jedhaa jecha jettan keessatti wallaahi amantiin keenya haadha ajjeesaan jedhu haati teenna nu biratti kabajamtuudha qaaliidha. Fakkeenya amantii keessan keessa osoo fudhanne haadha Yesuus eenyu ajjeese osoo gaafiin kun isinii dhiyaate haadha Yesuus eenyutu ajjeese? Kana waan ta'eef amantiin keenya dubartii hin kabajalle hin jaalatalle Akka nama tokkootii olitti filatellee isiniif galaa miti. Warri amantii biraa aamoo ati ka akkanaati haadha ofii akkas goota warri jettani osoo jalaa haftanii jechuu, amantima keessan jabeeffadha. Nuti amantii keessan hin tunnu, hin qeednu. Garuu hoo karaa dhugaa irratti isin sirreessuu fi isa amantiin dhugaa isa kami, amantiin sobaa isa kami jedhanii isin barsiisuuf isinii himaaran malee, namni dirqama amantii san keessa kottu siin jedhe tokkollee hin jiru jechu. Obboleessa kiyya, obboleettiiti, barattee beettee dubbistee, matsaafa kee dubbisteeti, qur'aanaa fi matsaafa addaan baafattee, amantii dhugaatii fi amantii sobaas addaan baafattee dhufte malee, eenyuun illee namni dirqama humnaan qabee yookaan albee irra kaa'ee karaa amantii kanaa deebisee hin jiru. Kana waan ta'eef, obboleeyyan kiyya, warri amantii kamiituu jechuu, nama islaamaa asi dhufee abbaan fedhe islaamni waan fedhe yoo waliin jedhe keessa galtanii waa hin dubbatina. Maaliif? Yoo an jalladhe, obboleeyyan kiyya ka islaamaattu na qajeelcha. Yoo an karaa irraa bade, obboleeyyan kiyya ka islaamaattu na qajeelcha malee, warri amantii biraa waa takka wanti isaan galche hin jiru. Kana waan ta'eef, aamoo kenna, obboleessa kenna, nuti si jaalanna, si kabajjina. Wallaahi rabbi ka beeku, haati tee abbaan fedhe waan fedhe haa jedhuun, yaa aamoo ka jiru miti, haadha jirtu miti jechuudha. Dhiirti sammuu hin qabne, dubartiin sammuu hin qabne, haadha duutee boolla keessa jirtu arrabsaa jirti. Mataa garagalchitee nabiyyii kenna arrabsaa jirti. Haati teenna nabiyyii kenna nuu hin caaltu. Dhugaa yoo sitti hime, ani haadha tiyya, haati tiyya baatii 9 garatti na baatte jechuudha. Baatii 9 garatti na baatte, amata haganaa na guddiste, asiin na geette. Garuu haati tiyya amantii kiyya hin geettu, naaf hin geettu. Haadha tiyya dura amantii kiyyatu irra, nabiyyii kiyyatu irra naaf filatamaadha. Maaliif yoo jette, nabiin kenna wallaahi durumaayyuu jechuudha. Inni dhugaan haata namni karaa nabiyyii kennaatii fi karaa qur'aana kennaatiin nutti dhufe, eenyuun illee abbaa fedhe haa ta'u, sheeka fedhe haa ta'u, maaf haadhatee hin ta'in, karaa nabiyyiitii fi karaa diinii keetiitiin gaafa si dhufan, abada haadhummaa jettee wanti himattu hin jiru. Haadhatee sii ta'uu hin dandeettu namni diinii fi nabiyyii keetiin sitti dhufe. Isinii galuu qaba jara kenna wanti kun. Kana waan ta'eef, nabiyyii kennatu arrabsamaa ture, nabiyyii kennatu qeeqamaa ture jechuudha. Nabiyyii kenna waan fedhe jedhamaanii ture. Warra amantii biraa yoo fudhatte, mee aamoo kenna, fakkeenyaaf nabiyyii kenna waa heddu jedhanii arrabsaa jiran. Nabiyyii san si hin caalle haati kee jechuudha. Nuti wallaahi nabiyyii kenna irratti lubbuun teenna fidaa nu baati. Qur'aana irratti lubbuun teenna fidaa nu baati. Haadhatee faana garuu lubbuun tee fidaa hin baatu. Waa tokko siif galuu qaba. Haati tee osoo duute, ati sababa haati tee duute saniif hin duutu jechuudha. Garuu hoo nabiyyii kenna irratti abadan wallaahi lubbuun teenna fidaa nu baati jechuudha. Kana waan ta'eef, namni haadhatee arrabsus, namni si arrabsus, hadhaa miti, guyyaa qiyaamaa itti gaafatama. Haadhatee itti dhaqee ooyifii gaafachuu hin danda'u. Hadha asirratti dhufee ooyifii gaafachuu hin danda'u jechuudha. Kana waan ta'eef, haati teenna nu biratti kabajamtuudha, qaaliidha. Haadha teenna hin jaalan. Namni haadha ofii jaalatu haadha namaa hin jibbu gonkumaa jechuudha. Kana waan ta'eef, warra amantii biraa, waan amantii islaamaa keessa wanti isin galche hin jiru tokko keessan dhiifamallee naa godhaati. Maal jedhaa, waa argitan nama jala deemaa. Aamoo isin zambii aamoo itti jabeessaa jirtan malee, yookiin na aamoo dhiisaa hin jirtan jechuudha. Aamoo miira keessaa bahe. Yaa obboleessa kiyya, obsi. Haadhaa homa fedhe jedhan, abbaa homa fedhe jedhan, nabiyyii waan fedhe jedhaa jirani. Obsi jechuu qabdan malee, haay haati tee haadhatee arrabsanii gaafa amantii haya yoo kaleessa amantii isaa keessa jechi waa hin jedhamneeni, haadhaaf abbaa isaati hadha amantii san keessa deebisuu barbaadde ati. No, aamoo yookiin na ati deebii jetteef hin deebu. Ati deebu hin deebiin jetteef hin deebu. Aamoon ufitti sammuu isaati malee, ufitti aji sammuu isaattu isa ajaja malee, eenyullee isa hin ajaju. Anillee isa hin ajaju. Wallaahi sammuu isaattu isa ajaja malee, namni nama ajaju tokkollee hin jiru. Hadha aamoon kaleessa baratee amantii san keessaa kamtu dhugaa, kamtu sirrii jedhee baratee addaan baafateeti ufii fedha isaati deebise malee, namni dirqama as deebise hin jiru jara keenya. Kana waan ta'eef, kaleessa aamoo amantii kee keessa haati kee hin arrabsamne. Aamoon kaleessa haati kee amantii san keessa tuqamtee jirti. Nan tunne kaleessa warri amantii biraa wanti jedhamu hin jiru jara keenya. Kana waan ta'eef yaa amoo kenna haati tee maqaan haadha keetii hin jijjiiramu. Bifti haadha keetii hin jijjiiramu. Ammooyyuu haati tee yookiin wallaahi sababa namni arrabsu kanaaf isin jannata seenuu dandeetti rabbil kaaba. Hama namni hamatuu fi arraba namni isii arrabsu kanaaf isii nama jannata rabbi isii godhuu danda'a. Maaliif? Dilii isii san kulli wallaahi jecha namaa kanatu irraa gadhiqa jechuudha. Kana waan ta'eef ati jecha namaa gonkumaa hin laalin wallaahi dhugaa rabbi. Abbaan fedhe waan haati tee maal zina